Roozaan keessan kun akkuma jenne birrii miliyoona 2 fuudhiiti. Sumayyaatti geessi manni bitame. Manni kaffalame jalaa qabatame qalamii duwwaa tafe jedhanii qalamii dibuu achii baqa. Sumayyaan keessanii akkuma jette roozaa ergatte ani kaleessa an har'a ganama gadhiise iyyuu viidiyicha bara. Sumayyaanii roozaa hin fayyadamti ergamtuu ishiitii meeshaa ishiitii as fuutee achi fuuteetu ittiin akka barbaadde godhatti. Malee waanuma Sa'idoo fi Sumayyaa walitti fidduu miti. Kanaan dura baay'ee ijoolleen baay'ee maal jedhan qallate karuma roozaallee wal arguu jedhan. Maal argure karaa roozaa qabeenyi Sa'idoo iyyuu gara Sumayyaa deddeemaa jechuudha amma. Innaa Sumayyaan keessan abshaalli keessan jechuudha. Akkanattiin mana meeqaffaa bitatte jechuudha. Meeqaffaa bitachuu ishiitti yaadattu yoo ta'e 3ffaa. Qabeenya tadaraajaa arti. Qabeenya kana garri malee guufachaa arti jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu. Nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u maga jiraattan maga har'a geessanii. Egaa akkuma viidiyoo har'a ilaaltanii Sumayyaanii apartaamaa tokko wayii deemtee jirte jechuudha. Sumayyaanii birrii kan Sa'idooti roozaan anaafi jetti. Maqaa Jamiilaatiin bitii jetti. Sumayyaan immoo bakka erga mana bitamee sina siraata qabadhu chaa'u waliin agarru jettee. Ishee kutaa tokko bunaa kenni kutaa tokko keenciisaa jetti roozaan jechuudha. Sumayyaan immoo bakka waliin beeknu kana caalaa sina siraata qabadhu mana bitee erga mana bitee sina siraata kee qabadhu waliin beeknu jettee. Dura Sumayyaatti machuu deemte. Sa'idoonii na reebee Sa'idoon na kabalee baay'ee na aarsee jennaan Sumayyaan ishii dhaqee Sa'idoo kabaluu reeyyuu jetteen. Dhaqee Sa'idoo kabaluu reeyyuu jetteetti qoostee jechuudha. Innaa achumarraanii kanasitti mattee waatu kukkufaa jira jechuudha. Innaa kanasitti matteetu achi booda riil isteetii sana deemanii mana sana fakkaatu bitatanii jechuudha. Kaffaltii kaffalanii saaf immoo ganaa kaffalu jechuudha baankiidha. Garuu mana ajaa'ibaa mana dhumaa mana xumuramaa akka durii iyyuu miti akka durii isaa ijaarsarra jiru iyyuu miti. Inni kun isuma dhumate isuma karaarra jiru isumatti galamu jechuudha. Amma itti galamu baay'ee waan itti gaxxamame itti gale meeshaalee itti gale duulaaba isaa argitaniittu kiichin kaabineettiin gaxxamama waan hundumtu gaxxamameera akka. Qalamiin illee nafa dheera garuu inni qalamii fedha isaaniitiin dibachuu danda'u jedhee. Egaa Sa'idoon keessanii maaliin banaa intaloodhaa fi maaliin banadhe mana nyaataan banaa mana qulfii qabuun bitaa fi maxarqashee jedha ture. Sumayyaa fi roozaan immoo jala darbiiti. Kunoo gici godhanii bitatanii jiru jechuudha. Garuu roozaa bitate tun taane waa isin beekuu qabdanii Sumayyaa bitate jechuudha. Maqaa Sumayyaatiin manichi kan bitame. Isinii galtee innaa Sa'idoon illee aara haa galfatu haa boqatu diinasaa fi firasaa illee adda haa baafatu. Sa'idoon roozaan fira kootise yeroo baay'ee harkarra irra qaba. Ani isiniin jedheera bara yeroo baay'ee namni dabarsee isin kennu namni isin nyaachisu nama isin hankootettanii of jala qabattanii of jala keessantu qat godhee isin nyaachisa guyyaa wayii jechuudha. Malee fagoodhaa hin dhufu. Fagoodhaa sumayyuu hin dhufu jechuudha. Innaa Sa'idoon amma roozaa kana miskiinadhaa maaliidhaa garraamiidhaa humaan beektuu minaamin jedhee ofitti qaqqabaa ture. Maa azzanaafis akka obboleettiittis ofirraan fageessine. Isheen garuu diinummaa ajaa'ibaa Sumayyaa faana asharaggaddii jechuudha. Kanaa ala diinummaan jira dhugaa dubbachuudhaaf Sa'idoon Sumayyaa guyyaa tokko argee ijoollee arguudhaaf aarsaa inni kaffalee argitaniittu baasitti nafne as deemaa achi birriisaa kashkash godhee birriisaa fixee guyyaa tokko illee Sumayyaas ta'e ijoollee isaas hagaamaa waggaa 2 tokko fixanii 2 seenanii guyyaa tokko ijoollee isaas Sumayyaas argee hin beeku. Isheen kun garuu yeroo meeqa faana ooltee
Sumayyaa faana wal beellama. Har'a faashee dhufeetti. Yeroo kaanii anatu dhaqaa itti Sumayyaa yeroo kaan Roozaa barbaacha anatu dhaqaa. Har'a garuu Sumayyaan Roozaan ofiishii dhufteetti. Argitan mitiire namni ofiisaa akkana baabbaree akkana ajjee Sumayyaa arguudhaa deeme ijoolleellee Sa'iidoon akka argu haala mijeessuu dadhabuu jechuun diinummaan kana caalee hin jiru. Akka kottu jechuudha. Waan tokko faayidaa hin qabdu. Roozaa jettan sun roozaa isheen godhin malee. Dhugaan isiniin jedha barannaa. Sumayyaadha deemtee haala mijeessiti. Birrii haa kenniituuf maa miti. Ana waa'ee birriillee miti maa miti. Garuu Sa'iidoon birrichatti immoo karoora baasateera. Maal baafatee mucattiin hamileen ishii cabee jira. Tokkoffaa iccitiin ishiillee jalaa gadi bahee jira. Mucattiin ittiin gargaaraa jedhe birricha. Mucaa sanan gargaaraa jedhe imaan sana. Naas immoo Sumayyaan illee yoo bitattes maa mitillee garuu wanti isaa maa inni beektu nama aarsa. Waa'ee Roozaatu nama aarsas keessatti waa'ee Roozaan nama aarsa malee birrii yoo ta'e haadha ijoollee isaa fudhate. Haadha ijoollee isaatti geessite maa miti. Namni biraas fayyadamuurraa imaan jettan sunis dantaa ishiitti akka kootti. Dantaa ishiitti isheenis nan gashu waa'ee ishee jechuudha. Garuu ana wanti na laallatu waa'ee Sa'iidoo fi Sumayyaa ijoollee kanan na laallata. Maallaqallee yoo ishee Sumayyaatti kennite okay maa miti duras maallaquma Sumayyaa fi Sa'iidoon hojjetantu Sa'iidoo harka jira. Manni sunis yoo Sumayyaa bittes ijoollee Sa'iidootu harka jira. Garuu wanti as keessin aarsu qinibbirii Roozaa jedhan sana marzii isin miskiina humaan beektotti himni nama akkasii jilaanfoota yeroo hundumaa nama nyaachisa dhugaa rabbi nama humaan beeku jedhanii amanan nama miskiinadhantu qab godhee fuudhee diina keettitu diinuma ta'eyyuu diina keetti fuudhee si dabarsee si kennaa jechuudha. Kanaafuu ofiishii waan jettee immoo Sa'iidoo arrabsite Sa'iidoo jalqabaa kaasee Roozaa kana faana dhama'ee Roozaa kan guddise Sa'iidoo dabar. Barbareen harkaan dhaabanii nama gubdii jedhan. Sareen ofii guddisanis nama nyaatti jedhan. Innaa yeroo baay'ee Sa'iidoo kanatu Roozaa kanallee guddisee asiin gahee beekamtiillee kenneefi isheen garuu har'a nama akka abbaa koo yeroo kan akka abbaa koo akka obboleessa koo nama jettuuni afaan badaa sanallee jettee arrabsite jechuudha. Haa ta'u dabalataan akka amma immoo deemtee Sumayyaadha haala mijeessitee Sa'iidoodhaan akka Sumayyaan ati yoomillee nama'uu hin dandeessu yaa Sa'iidoo yoomillee nama'uu hin dandeessu akka jette Sumayyaan Sa'iidootti gorrortu gurraan affaatu yookaas fokkortu yookaas immoo of jajjuu Sumayyaan Sa'iidoo irratti of jajjuu kan godhe Roozaa fi Roozaa. Manallee geessite akka barbaadde mana isaallee jechuudha. Akka barbaadde goote amma immoo maallaqa sana fuutee Sumayyaadhaa kennite. Sa'iidoodhaan akka Sumayyaan ammallee ana si bushaa eessayyuu yoo deemtee ana jalaan baatu jettee akka isheen itti roorristu gargaarte jechuudha. Ergamtittiin Sumayyaa jechuudha.